Wanni ajaa'iba ta'u alatti illee na gaafatanii atii fi obboleessa kee lakkuudhaa jaalan akkamii dubbii kanaa Rabbi sakka. Jechuun waan ajaa'iba ajaa'iba ta'e takka duraan beektaan difference keessan hedduu ni jira miti amma garuu hoggaan laalu dhugumatti anattu lakkuu na fakkaattan. Mee waan kana inni ibsan inshaallah. Wallahi Ammaarillee qunnamuu baatu hin beekne ani ogeetu na qunname. Amma viidiyoo wajjin daddaleenu kadaawaa takka takka kadhaamsaa jechuudha. Taphattoonni YouTube irraa argachuu danda'an. Alifkaan Taawaa Group jedhanii yoo seenan YouTube irraa ni argatan. Viidiyoo san irratti namaan na gaafate dawwalee viidiyoon bareeda maashaallah. Ati garuu viidiyoo irratti hoggulama deebii ta'e naan. Viidiyoo karaa jira. Ana Mu'aaz Ammaar ture. Anuu fi Mu'aaz beekaa jechuudha. Haqiqaa waan nu Kanaaf daawwattootaa fi akkasuma atii fi isin warra gaafateef akkitti adda baafnu wallahi garaagarummaa guddaan akkasii sun hin jiru. Walitti dhiyoodhaati. Hiriyaas jee yoo barbaadde garaagarummaa amata tokkooti jira. Hiriyaadhaas saahibaas ati waa hunda waa hunda bicha akki isin adda baafatan ganaa hamtu irra guddaa amata akkan jechuu yoo barbaaddan haa xiqqoo irra ariira qabu. Haa xiqqoo irra ariira qabu laaltanii dhuma adda baafatan. Ammas haa xiqqoo irra gurraacha karaa kana lamaan illee dandeessan. Kamtu irra xiqqaadhaa jechuu barbaadan jechuudha. Haa xiqqoo irra qallaa jechuudha. Akkasii na gaafate Akkasii deebisee. Na sirri sirri. Na wallahi guyyaan irraa guyyaa gammachuuti haqiqaan hedduun gammachuu qaba isin walakkaa taa'ee isin haasofsiisuu kiyyaaf. Ammas wanni hedduu nama gammachiisu jamaa teenya kana keessa anaa fi Munziris obboleeyyanii akkasuma Khaalidii fi Hamzaanis obboleeyyanii. Lakki tana hin qeebalu jechuun isin lammeen obboleeyyan isin lammeen obboleeyyan nu sadeenis obboleeyyan maashaallah. Obboleeyyan rabbi fayyaa ta'e kun. Obboleeyyan maali obboleeyyan maali? Obboleeyyan rabbiiti. Obboleeyyan islaamaa inshaallah. Obboleeyyan fooniitii fi tarabbiitii illee walirraa qabna. Ahaa jechuun inni tafooniitii fi tasoon adda baasee. Taarika farummaa itti meeshaa Inshaallah inshaallah alhamdulillah Ammaan fi rabbiin. Munzira gargar baasanii gaantillee karaa xiqqaa barbaadan karaa guddaa. Inshaallah wallahi gammachuu gammachuu inshaallah obbolummaa rabbiitis ni qabna obbolummaa ta dhiigaatis ni qabna ta tiruutis ta hunda ati qaawwan qaama namaa irra jiru kan kaa'e hundaa.